Yoo yaa akkam jirtu barattoota nagaa keessanii akkam torbeen keessan akkam ture? Ani nagaa kootii fayyaa keessanii barattoota nagaa galata waaqayyoo anis torbeen koo gaarii ture. Kuni keef barnoota Ingiliffaa tutoriyaalitti barannudha na wajjin turtu galatooma. Egaa yeroo darbee artikelii gosa lamaaniin akkamitti the definite and the indefinite articles, how we use, where we use kan jedhu kana barannee turre kutaa adda addaatti. Har'a immoo gaa yeroo darbee gilgaala isinii qabadhee dhiyaadha jedheen ture. Gilgaalli har'aa kunoo exercise on articles gilgaala kana isinii qabadheen dhufeera. Mee kana hojjenna gaa har'a gabaabumatti artikiloota sadan kana adda baafattu jechuudha asitti jechuudha. Kanaafi let us start the first question. I will blank. The answer should be a uniform. Why it is a uniform? Kuni maaliif A ta'e? Kuni yeroo darbe yoo yaadattu ta'e qubeen jalqabaa kuni akka silent jechuudha. Garuu akka white akka consonant white dubbisanaa jechuudha. My mother chops blank onion with blank an onion, then with a knife, argitanii kanaafi as onion kun maanni uncountable, then uniform we can count. So articles used before countable and uncountable, singular noun and then plural noun too. Then the next one, I have a bag. Look, bag is what? Bag is singular. It is singular. Count. We can count a bag. Please switch blank cooler. The cooler, because it is some unique material. Then this one, I wake up early in blank morning, in the morning. As you know that we use articles there to express situations in a daily time, as we remember. Blank lion is the king of all the animals. Look, the lion. Before this is common noun. We can count them. Today blank sun is shining. The sun, the moon, the earth. You know that they are unique natural objects. Blank sky is blue. The sky. So the sky, this is unique natural object. That is why we use articles there. This is all about our today's exercise. For the next, let me give you homework. Your homework is here. Your homework is we use articles before blank and blank nouns. This is your homework. Egaa kuni artikiloota akkamitti kam dura fayyadamna kan jedhu gabaabsitanii kana naa hojjettu. Our today's lesson is here. We stop here. Egaa barnoonni keenya har'a kanumaan goolabna. Galatooma torbee gaarii qabaadha.